Harka fuunee akka jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya kan daawwataa kun TV5 ti amma immoo dabareen Axereeraa miidiyaa keenya jalqabee jira. Axereeraa miidiyaa keenya har'aa isinitti muraasa istiidiyootti kan argamu Burumashii Abboo Maqaasoo akkasumas Udii Musaati gama ogummaa kaameraa fi teeknikaatiin Lammii Salamoonii fi seenaa lammiidhaan faana jiru hamma xumuraatti faana taasisanii jenna yeroo gaarii qabaadha. Mee ajandaawwan isin bira jiran buru. Ajandaawwan torban kana qabannee dhiyaanneeru keessa haleellaan humnooti nagaa Gambeellaatiin nama afaan Oromoo dubbatu irratti xiyyeeffatee fi namoota nagaa irratti xiyyeeffatee geggeeffamaa jiru ijoo dubbii miidiyaalee torbee kanaa ta'ee jira. Gama kaaniin immoo gabaasa Save the Children baasee kaasee hin badhisee gabaaserraa waan dubbannu qabna jechuudha. Tole Udii. Egaan torbee kana muummichi ministeera paarlamaatti ergamuudhaan mana marii bakka bu'oota uummataatiif ibsa laatanii jiru. Yeroo yoo qabanne isa birattis ammoo kan biraa Indiyaa biyya ala deemnee haala hokkara biyyattii keessatti walitti bu'iinsa amantaatti caa jiru biyyattii san keessatti haasaa jibbiinsa paartiin biyya bulchaa jiru paartiin BJP biyya bulchaa jiru ka Narendra Modi Prime Minister biyyattii faan taasisanii wal qabatee hokkarri guddaan amma Indiyaa keessatti deemaa jira. Haasonni jibbiinsaa kun biyya keenya keessattis ammoo bal'inaan waan faca'aa jiruuf jecha waan irraa laallu qabna jechuudha. Tole eeyyaan torbee kana keessa inni biraa immoo kan dagachuu qabne faawundeeshinii fi badhaasnaa Haacaaluu Hundeessaallee torbee kana keessa ifatti baay'eetti kan inni jiru. Isarraalee daawwattoota keenya biraan kan geenyu ta'a walumaa galatti qabxii keenya jalqabaatti deemna jechuudha. Kabajamtoota daawwattoota keenya Axereeraa miidiyaa keenya wajjin amma xumuraatti nu faana taasisanii jenna. Qabxii keenya inni jalqabaa akkuma isin kaasan jechuudha. Keessumaayyuu yeroo ammaa kana jechuudha sadarkaa amma irra geenye kanarratti adeemsi ittiin geenye kun baay'ee ulfaataa dhufee jira. Taateen as dhiyeenya kana magaalaa Gambeellaa keessatti mul'ate illee waan kana kan inni akeekudha. Inni kun keessumaayyuu namoota lakkoofsaan hedduu ta'an jiraatan maddii oduu Addis Standard faatti dubbisanii namoota baay'ee bakka tokkotti walitti qabanii ajjeesuu bira darbaniyyuu viidiyoo waraabanii gallakkisuun kun aadaa ta'ee jira. As culture ta'eetti dhufee jira. Inni kun dhugamatti sadarkaa nama ajjeesuu biyya kana keessatti akkasumas ammoo yoo xiqqaate namni dambii seeraa uffate yookiin ammoo uffata dambii seeraa uffate tokko nama tokkotti dhukaasee yoo ajjeese namni sun akkam ta'uu danda'a kan jedhu nama seera qabeessa ta'e keessatti fakkeenyaaf namni seera qabeessa ta'e namni dambii seeraa uffate tokko namni dambii seera qabeessa uffate tokko yoo dhukaasee si ajjeese ati seerri jiramu maali jetteetti amanuudhaaf si rakkisa. Sababbiin isaa maalidha? Namni seera eegsisu yookiin ammoo namni dambii seeraa uffate tokko gara seeratti si dhiyeessee si qabee kan inni tarkaanfii irratti fudhachuu danda'u yoo barbaachisaa ta'e jechuudha. Garuu qabiinsa namaa wajjin wal qabatee fakkeenyaaf nama tokko tarkaanfii akkasii fudhachuudhaaf gama heera mootummaatiinis ta'e dhaabbilee idil addunyaa adda addaatiin waliigalteen yeroo garaagaraatti mallatteeffamu baay'een isaanii human right watching garaagaraa dhaabbileen garaagaraa yeroo garaagaraatti yoo baasan iyyuu nama tokko ajjeesuudhaaf yookiin nama ulaagaa nama tokko ajjeesuudhaaf heerri biyya sanii seerri biyya sanii maal jedha kan jiru illee beekuun barbaachisaadha. Adeemsi biyya keenya keessatti amma nama harka isaa duubatti deebistee hiitee erga hiitee boodaayyuu inni namni sun dhukaasan jiru namni sun saayilaan jiru nama san yoo ajjeeftee maaltu ta'uu danda'a kan jiru kan nama suukaneessuudha. Ajjechaan Itoophiyaa keessatti deemaa jiru kun taateen ajjechaadha. Itoophiyaa keessatti yeroo garaagaraatti mul'atuu fi hawaasa biyya kanaa keessatti mul'atu bubbulee jira. Sadarkaa akka salphaatti sadarkaa kana dandeenye duubatti deemnee waa baay'ee kaasuu dandeenya. Dambi Dolloo irratti mucaa xiqqaa irraa kaasuu dandeenya. Karrayyuu keessatti abbootii gadaa bakka tokkotti qaban yeroo rashan irratti kaasuu dandeenya. Gujii keessatti kaasuu dandeenya. Fiicheen keessatti kaasuu dandeenya. Beenishaangul Gumuz keessatti yeroo nama tokko dhalataa Tigraay ibiddaan guban kaasuu dandeenya. Sadarkaa kanarra kan geenye akka salphaatti yookiin ammoo akka xiqqaatti miti. Adeemsota garaagaraa keessa darbaa sadarkaa kanarra geenye jira. Beenishaangul Gumuz keessatti nama afaan Oromoo dubbatu mucaa yakka isaa hojjetu namni hun qaama biraa wajjin illee hidhata qabaatu qaama biraa wajjin illee yakka hojjetaa haa jiraatu. Garuu ammoo harka isaa duubatti hiitee ajjeesuun marsitee qaamni uffata dambii uffate tokko uffata dambii seeraa uffate bakka inni jiru sanatti yeroo inni shoot godhee ajjeesu mul'ateeti kan inni jiru wanti kun baay'ee shook nama godha jechuudha. Taateen kun sadarkaa kanarra gahuudhaaf yookiin ammoo gara jabeenya hammeenyi sadarkaa kanarra gahuudhaaf aadaa fi safuu uummanni biyya kanaa qabu wajjin akkamitti ilaalta kan jedhu. Gaafa guyyaa kibxata dabrega osoo muummichi ministeera Itoophiyaadha mana marii bakka bu'ootaatiif ibsa kennaa jiraniiti kan taateen kun ta'e. Taateen kun akka naannicharraa dhagaametti hidhattoonni adda bilisummaa Oromoo kan waraana bilisummaa Oromoo ifin jedhanii fi kan mootummaan ammoo Abbaa Shanee jedhuun naannicha weeraruudhaan hidhattoota adda bilisa baasaa uummata Gaambeellaatii wajjin ta'uudhaan magaalaa guddittii teessuma naannoo mootummaa naannoo Gaambeellaa taate seenuudhaan haleellaan kun kan raawwatame. Haleellaan kun akkuma raawwatamu
jalqabeen lammiiwwan naannicharraa akka ibsa miidiyaaleef kennanitti dhukaasaatu ture gama galgalaati gama bariisaa immoo itti cimaa hidhattoonni magaalaa gudditti walakkaa tokko hanga waajjira bulchiinsa pirezidaantii mootummaa naannoo Gaambeellaatii fi mana maree bakka bu'oota mana maree bulchiinsa mootummaa naannichaa to'achuu bira gahuudhaatti kan himamaa ture. San booda immoo haleellaa cimaa magaalaa keessatti yeroo dheeraadhaaf adeemsifamaa akka turedha naannicharraa ka dhageenya. Haleellaan cimaan kun eega magaalaa keessatti raawwatamaa ture booda mootummaan naannichaa gama sooshaal miidiyaatii fi gara fuula koominikeeshinii naannichaatiin lammiiwwan akka gabbahanii rasaasa jidduu hidhattootaa fi isaanitti deemaa jiru kanaan hin haleelamne lammiiwwan hanga magaalaan tasgabbooftutti yeroodhaaf akka mana turanidha jalqaba irratti kan mootummaan labse. San hordofuudhaan gaa magaalaan guyyaa guutuu dhukaasatti oolte mootummaan naannichaa pirezidaantiin mootummaa naannoo Gaambeellaadha ijoolleen gadoo gabbahanii achi keessaa gama foddaa TVtiin ibsa kannaniin yeroo muraasa booda immoo magaalaa guutumaa guutuutti mootummaan deebisee to'achuu akka waan dandeetti kan ibsa kannanii ta'us garuu immoo akka ragaan naannicharraa bahan ibsanitti dhukaasa deemamaa ture kanaan hanga guyyaa sanii fi guyyaa itti aanutti guyyoota lamaaf guyyoota wal jala turanitti namni 40 ajjeefamuudha. San keessaa namni 30 gama hidhattoota magaalichaa haleelanirraa akka ajjeefamee fi namni 10 ammoo gama mootummaarraa akka ajjeefamedha kan namoota madaa'e malee kan ragaan jiru. Kanas ta'u san ammoo ajjeechaan namoota hidhame lama jidduutti deemu namni hidhatee wal haleelaa jiru lama waliin dhungatu waliin hammatu duraanuu lolaaf waliin dhufe lammiiwwan jidduu kanatti dhumaa jiran lammiiwwan nagaa sababa oromummaa isaaniitiin haleellaan oromummaa irratti saba jiddu gala godhatti irratti xiyyeeffatee uummanni oromoodha bakka hundatti harki duubatti hidhamee ajjeefamaa jira jechuudha magaalaa san keessatti akka waan shororkeessaadhaatti ollaan deemee xoqqomuudhaan gobajjees ganda keessatti oofee humna addaa naannichaa itti fiduudhaan qaamni humna addaa naannichaa immoo naasuu tokko malee uummata oromoo achi keessa jiran xara guudhatti kan jiru ta'uudha amma haalli qabatamaan achi jiru hedduu kan nama naasisuu jechuudha. Wanni kun amma waa akka fixiinsa sanyii illee wal fakkaatti beektaa akkamiin wal fakkaatti lakkoofsa oromoota magaalaa Gambeellaa keessa jiranii diqqaadha. Kun maal mul'isa rakkoon akkanaa kun jechuudha nami biyya kana keessatti qaamii hidhatee waliin naasuu dhabuu fi safuu qabaachuu dhiisuu mul'ataa jira jechuudha. Amma kana irratti wanni dubbatamuu danda'u tokko yoo jiraate paarlamaa miilan irratti dhufuu dandeenya. Paarlamaa miilan irratti gaaffileen ka'aa turan tokko waa'ee ajjecha seeraan alaa shootingii fuulaa fi fuula duratti namoota qawwee hin qabne irratti namoota nagaa walitti bu'iinsa keessatti akkuma ammaa Si'uudiin kaasee jiru kana nami hidhate lamaanuu wal ijjeesuu isaa dirqama wal dhukaasuu isaa dirqama wal balleessuu isaanii dirqama garuu isaan jidduutti nama nagaa ajjeefama ati garee kana deeggarta ati garee sanii fi loodee jirta kanaaf loodee jirta namoota ajjeesan qaamoleen hundinuu atoo irraa qusatanii warri gama mootummaatiin jiranillee warri gama addii mootummaatiin hin jiran yoo dhuguma warri bilisa isin baasna jedhee uummata kanaaf bosona lixeerullee ta'e ka warra Gambeellaas ta'e ka gama Oromootiin jirullee yoo ta'e yoo uummata kan ajjeesan ta'e bilisummaan isaanii haga eessaati eessa geessuuf deeman warri kunis immoo isii ittisna nagaa keessa eegna yoo deeman ta'e haga yoomii nama ajjeesanii kan inni nageewummaa namaa eeguu danda'an nama ajjeesu biyya kana keessa jalqabuma aangoo eentu qaba aangoo eentu amma fakkeenyaaf qaamni tokko hidhatee fi miti kan nama ajjeesuu danda'u waan hidhate qofaa fi miti hidhateennan sheedhanillee lafumaa ka'ee wanni tokkosuu danda'u hundi tokko si nama ajjeesuu danda'a garuu immoo alseerummaan guddaan jechuudha bifa naamusa ogummaa hin qabne wanni kun ogummaadha militariin sansiidha sansii militarii keessatti immoo ogummaan jira ogummaa jiru keessatti immoo amalli jira amalli sansisaniif kennamee jiru amala kana gadhiisaa jira hidhattoonni Oromiyaa Itoophiyaa keessa jiran hundumti isaanii jechuudha kan mootummaas dabalatee kan qaamolee warra mootummaa walanii dabalatee amala militarii sansii qabu biratti seera ogummaa gadhiisanii deemaa jiran nama nagaa ajjeesaa jiran warri ajjeesan immoo kan nama gaddisiisu akka malee kan nama gaddisiisu nama ajjeesanii miidiyaa hawaasaatiin viidiyoodhaan qooduu isaaniiti. Kun maal mul'isa Itoophiyaa keessatti namoonni sadarkaa gadi bu'aarra gahuu isaaniitti mul'isaa jira jechuudha. Namoomaaf dursa kennuun akka malee dhiphataa jira. Aangoo qofaaf teessuma qofaaf namni kun hundi warri hidhate kun hundi isaanii dhaqanii waan kiiloo 4 galanatti fakkaatan akkanatti mul'atutti nama tokko yookiin immoo namuma 500 waan ta'utti paarlamaa biyyattii san keessa galee teessuma sana irra ta'ee ji'atti ta'ee guyyaatti yeroo tokko uummata kana mudhatee ka'ee karabaata godhatee guyyaa tokko gadi ba'ee uummata akka barbaade ta'a malee kun hundi aangoon qabatu haa ta'utti garuu kun hundi uummata kana ajjeesee uummata kana adda isaan geessuuf deeman gaaffii amma wanti kun ajjechaan deemaa jiru kun wajji wal qabatee amma fakkeenyaaf wanta itti dabaluu barbaadu ajjechaawwan deemaa jiran kan jalqaba irraa tarreessee wajji wal qabatee biyya kana keessatti ajjechaan baatee jira. Achin duuba achi booda namni dhibba abbootii gadaa karrayyuu bakka tokkotti yeroo isaan fixaman yeroo isaan ajjeefaman
namni san yakka san hojjete mana murtiitti dhiyaatee uummata kanaaf nuti faayitoo jira dhugaan sun bahee uummanni kun beekee jira kan jedhu waan biraati. Yeroo darbe fiicha keessatti nama meeqaa fuudhanii hallayya keessa fuudhanii yeroo fixan yeroo namni tokko keessaa konkolaatee hafe saniin namoonni dhumatan sun maal ta'an murtee maaltu itti kenname. Beenishaangul Gumuz keessattan yeroo dhalataa Tigraay tokkocha ibiddaan guban sanuu itti kolfaa itti darbaa yeroo ibiddaan guban namoonni sunniin irratti tarkaanfii fudhatame maalidha? Wanti ifa bahee budhate maaltu jira? Namoonni ibiddaan gubate baay'ee seenaa addunyaa keessatti jechuudha gaafa Tuniziyaatti Arab Uprising gaafa raa'uuf deemu mucaan ibidda finnaqee gube sun boba'aa fitanaqee ibiddaa fi gube suni erga dabarfatuu qabee qaba. Jireenyi isaan jiraataa jiran biyya san keessatti alseerumaan biyya san keessatti gaggeeffamaa jiru dhiibbaan aangawoonni mootummaa biyya san keessa gaggeessaa jiran akka kanatti akka isaan gubaa jiru ibsachuuf jedheeti. Inni kun immoo dirqama inni sun fedhii isaatiin uummataaf of wareege. Inni kun immoo dirqama atoo hin jaalatiin ibiddaan akka gubamu godhame. Amma namoonni adeemsa kana keessatti gubataa jiran adeemsa kana keessatti ajjeefamaa jiran kunniin jechuudha. Adeemsa kana hundumaa keessa biyya kana keessa darbaa jira. Fakkeenyaaf amma magaalaa Finfinnee keessattan taate tokko barataa tokko irratti yeroo raawwatamu EBC fuula barruu miidiyaa biyya kana guddicha irraati kan amma nu arganne booda daawwattoota keenya biraan ga'uu ni dandeenya yoo ilaalani barataa tokkochi poolisoonni nama baay'eedhaan tumaa jiran booda poolisoonni kunniin to'annoo jala ooluudha kan barruun kun akeeku adeemsa akkanaa jira fakkeenyaaf magaalaa Finfinnee keessa haa ta'u iyyuu bakkeewwan biraa keessatti wantu akkasiin baratamne garuu magaalaa Finfinnee keessatti akkuma adee sanatti waan takkatti wanni godhamu qabu magaalaan Finfinnee uummata Itoophiyaa loogoo eegaltee jirti guutummaa uummata Itoophiyaa jechuudha. Isa kan jiraa jiru tokko namootiin akkuma kaastee magaalaa Finfinnee akka biyyaatti guutuu biyyaatti ilaalamu jira. Sanii miti kaayyoon kiyya wanta jechuun barbaade isaa miti. Garuu magaalaa Finfinnee keessa qofa osoo hin taane namoota public figure ta'e mana hidhaa keessattan seeraan kunuunfamanii namootiin kun mana hidhaa keessattan namoota miidiyaan hin beekne namoota miidiyaa quma hin qabnee fi miidiyaan iddoo inni jiru hin beekne rakkoon biraa akka irra gahu beekamaadha sun. Magaalaa Finfinnee keessattuyyuu nama ati miidiyaa irra dhiyaattee miidiyaan si beeku yoo ta'e tiriitti akka si godhanii fi nama kaan akka tiriitti godhan garaagarummaati kan qabu. Garuu ammoo adeemsonni akkasii ni mul'atu magaalaa Finfinnee keessatti. Oromiyaa keessa garuu kompiliitilii wanti sun kompiliitii Oromiyaa keessatti yoo ta'e kanaan arguu hin dandeessu. Carraa akkasii arguu hin dandeessu waan ta'eef jechuudha. Gara biraatiin ammoo kun akkuma jirutti ta'e jechuudha mootummaan naannoo Gaambeellaadha ibsa baaseen namoonni hedduun madaa'uudha kan kaasee jechuudha namoonni hedduun madaa'u malee namoota kanaan madaa'e jaamee wanni adda baafame jiraachuu baatus kominikeeshiniin naannichaa ibsa miidiyaalee biyya alaa mandeeffatanii hojii biyya kanarratti hojjetanii kanneen akka jetti nuti sabarratti hundoonee nama ajjeessaa hin jirru kan nama ajjeessaa jirru warra hidhatee nu dha'uudhaa dhufe isaan irratti tarkaanfii fudhannee kasaaraan guddoon hidhattoota irra ga'ee jira kasaaraan qabeenyaa ga'ee jira kasaaraan humna namaa olaanaan jeeti jira. Kunis ta'u sana immoo hawaasni akka jiranitti hidhattoonni magaalaa eega yeroo xiqqoodhaa to'atan booda immoo haleellaa irratti raawwatameen if duuba deebi'uudha keeman. Mootummaan ammoo akka fixee baaseetti dubbachaa jira. Dhumaatiin ammoo namoota hidhannoo harkaa hin qabne namoota nagaa namoota lola kana keessa hin jirre. Kun keessumaayyuu beektaa waan tokko gama asoosamaatiin fikshiniitiin yoo sitti himanii sun haasisa. Isa iskiripti mabarraayitu sitti kennan san fakkeessiteetu yoo ilaalte sinaasisuu danda'a garuu qabatamaadhaan wanta akkanaa yoo argitu isa irra jireessaan namatti kan dhukkubu yookiin baay'ee kan nama dhibuudha. Kanaaf rifoormiin garaagaraa biyya kana keessatti adeemaa jira jedhama. Rifoormiiwwan haaromsi garaagaraa waraanni olaanaan biyya kana keessa jiru qaamoleen waraana biyya kana keessa jiran kanneen disipilii ta'edha yeroo jedhaman yeroo dubbataman kan nuti arginu haa ta'uti malee yeroo garaagaraatti yakkiin akkanaa ni raawwata. Yakkoota akkanaa qaamoleen raawwatan namoota muraasa raawwatamuu danda'a. Kana guutumaan guututti akka biyyaatti hool goonee illee kaasuun ulfaachuu haa ta'u malee garuu taatiin irra deebii mul'atu kun taatiin guyyaa guyyaattan yeroo yeroottan bakka bakkaatti mul'atuu fi namoonni yakka san raawwatan ammoo seeratti dhiyaachuu dhabuun gara seeraatti dhufanii murtee seeraa argatanii dhugaan isaanii ifa bahuu dadhabuun ammoo biyya kana keessatti adeemsa seeraa fi qaamolee seera geggeessan biyya kana keessatti illee akka amanamtummaa hin qabaanne kan nama taasisu waan ta'eef qaamoleen dhimmi isaanii ilaalatu kanneen hidhatanii bosona jiranis ta'e kanneen asii waraananis ta'e hundi namaatiyyuu biyya kana keessatti kan bulchuu danda'an yoo lammiin biyya kanaa jiraatedha yoo lammiin biyya kanaa keessa jiraatedha yoo lammiin lubbuudhaan jiraanne qaamni isaan bulchan hin jiru sababiin isaa kaan ajjeesaa jiranii borus kan dhufe illee akkasumadha kaalcharii ta'ee deemaa kun ammoo hawaasa sodaachisuu tasgabbiin akka namni sodaatu akka namni anis waan tokko yoo godhe kana na godhan jedhee afaan isaa cuqqaalatee taa'u waan taasuu fi odeeffannoon wantoonni akkanaa kun yeroo mul'atu of eeggannoo gochuun baay'ee barbaachisaa jennee qabxii
qabxii keenya isa lammaffatti dabarra. Qabxii keenya isa lammaffaa torbee kana keessa taatee ta'e keessa mana marii bakka bu'oota uummataa yaa'ii idilee 13ffaa waggaa tokkoffaa paarlaamaa jaaffaa gaafa wixataa 14 bara 2022 gaggeesseeti kan inni ture jechuudha. Achirrattan miseensotiin paarlaamaadha dhimmoota nageenyaa wajjin dhimmoota dinagdee hawaasummaa akkasumas siyaasaa fi dippiloomaasii garaagaraati gaafii garaagaraati kan isaan muummee ministiraatiif gaafataa turan muummichi ministiraas deebii itti laataniiti kan isaan jiran jechuudha. Keessumaayyuu dhimmoota qaala'insa jireenyaa wajjin wal qabatee dhimma taranya nyaatu yookiin ammoo yeroo isa jedhamu san akkasumas dhimmoota baay'ee wajjin wal kaasaniiti kan isaan dubbatanii isa keessaa dhimma jalqabaratan kan gaafii miseensota paarlaamaa wajjin wal qabatee dhiyaate kan qaala'insa jireenyaa wajjin wal qabatee kan isaan dhiyaate keessatti muummee ministeeraa qaala'insa jireenyaa irratti odeessu qofa osoo hin taane namni hundinuu gahee mataa isaa baachuu qaba maal gochuu danda'a akkasumas dhuunfaa kootiin maal gochuu danda'a kan jedhu irratti xiyyeeffachuu akka qabudha kan isaan kaasanii dhimma yeroo wajjin wal qabatee yookiin immoo dhimma taranyinatti isa jennu san wajjin wal qabatee fakkeenyota garaagaraa kaasuudhaan dhaabbilee gurguddoo biyya kana keessa jiran akka fakkeenyaaf dhaabbata daandii xiyyaara Itoophiyaa kaasuudhaan hojjettoota paarsantatiin achi keessa jiran keessaa kanneen lakkoofsaan guddaa ta'an eenyu akka ta'e kaasaniiti kan isaan jiranii akkasumas immoo jibba saba sabalamii jidduutti uumuudhaaf akkasumas humna raayyaa ittisa biyyaa jidduutti uumuudhaaf qaamoleen odeessan wajjin wal qabatee walumaa galatti dhimmoota guddaa wajjin kan ture isarraati buru. Keessaayyuu paarlamaa miilanaa kun paarlamaa afaan Oromoolee keessatti innaa gaaffiin ka'u innaa lammaffaatiif itti mul'ate. Kana dura hin yaadadha gaafa bara 2008 akka lakkoofsa warra Itoophiyaa kanatti jila fuula harkaan fuudhiinsaa sirna gadaatti ture mi'ee bokkoo Gujii keessa jechuudha gaafa san pirezidaantiin Itoophiyaatii fi pirezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaa Muktaar Kadirii fi Dr. Mulaatu Tashomee dhufanii turan akka carraa ta'ee gaafa sirni wal harkaa fuudhiinsaa sun godhame jechuudha. Uummati afaan Oromootiin nuti dubbadha jennaan sirni sun sirna adda baay'eeti afaan nuuf ka'ee yamamu yookiin pirezidaantiin yeroo san turan sun kan Itoophiyaa jechuudha Dr. Mulaatu Tashomee asuma afaan Oromoo beekanuutu afaan gama mootummaa federaalaatiin nu eeyyamame afaan Amaaraa qofa jedhanii afaan Amaaraatiin uummata sirna gadaa gaggeeffatu uummata atu Amaariffaan gumiitee gochuumaan jechuun dandeenyetti Amaariffaa haasaanii galan gaafa san amma garuu paarlamaa keessatti sadarkaa afaan Oromootiin ministeera muummee dura taa'anii gaafatan jira garuu kun gaamati ministeerri muummee waan afaan Oromoo beekuuf afaan Oromootiin namni achi paarlamaa keessa jiru gaafatee dhaga'ee deebisuu danda'a gaafa namni afaan Anyoo beeku Muummicha ministeera biyya kana keessatti afaan Oromoo qofa beeku yookiin immoo gaafa namni afaan Tigriffaa qofa beeku yookiin gaafa namni afaan Amaaraa qofa beeku muummicha ministeeraati afaan Somaalee qofa beeku muummicha ministeeraati gaaffiin kun gaafatamee deebii argatuu danda'a ka jedhu waan biraatiif dhiibna wanni kun gara waraqaatti gad buute ka jedhu akka yaadaatti hin kaanya waan gaarii turenna Oromoodhaallee afaan Oromoodhaa achi keessa gaafatameedhaaf sarpiraas gochuun danda'a sababni isaa maalidha tokko uummanni Oromoodhaa gaaffii waggaa dheeraa kan ta'e keessa afaan Oromoodhaatiin na dubbachuu maalii qofaa miti afaan Oromoodhaa afaan biyya kanaa keessattan baay'ee afaan Oromoodhaa afaan googilii bira darbee afaan WhatsApp illee ta'ee jira. Kun guyyaa har'aa keessa kan beekame yookiin ammoo guyyaa muraasa keessa kan beekame. Warri sila qamirraa eegamu waraqataan deebii gaaffii uummata Oromoo san deebisuu haadha baatanuuti malee ijoolleen ogeeyyiin hedduun ijoolleen qaxaleen Oromiyaan alchite hedduun gaaffii uummata kana haga tokko sadarkaa addunyaatti deebisuuf yaalii isaan godhaa jiran waan guddoo kubaan galateeffamuu qabu gama dhibiin immoo yaadota achi keessa ka'an keessa tokko kan nama sapiraayiz godhu Ministeeruma muummee Itoophiyaa kawaa'ee jaalala waa'ee tokkummaa Oromoo miidhamaatumaa aduma Oromoo miidhamuu aduma Oromoo dhiibbaa irra godhamu mee tokkummaa mee haatiitu tokkummaa jedhee uummata kana isaan jala qabaa jiru. Baay'ee ministeerri muummee waan dansaa warra kana godhaa jira isaan hin beekan malee uummata kana gaafuma teessan takkaa turtuutee etuma doon uummata kana jala qabu ifa isuma san gaafatanii jiran taranyinnetiin sadarkaa kamirra jira ka jedhu itti fuullasanii jiran gama kaaniin immoo faayidaa Oromoo fi dursamaa akka jirutti kaasanii jira waa'ee taranyinneetiin wal qabatee muummichi ministeera deebisan kan waliin hordofne ture sirriitti silaa Oromoon waan silaa argatu iyyuu dhabeera malee wanni inni adda argate hin jiru kan jedhu bakki Oromoon itti taranyaa fakkaatee baay'inaan keessatti amma dhaabbilee akka dhaabbilee daandii xiyyaara Itoophiyaa kan muummichi ministeera kaasanii jira dhaabbilee garaagaraa kaasanii jiran dinagdee dabalatee waan hunda keessatti hirmaannaan Oromoon biyya kana keessa qabu kam akka ta'e bakki Oromoon taranyaatti ta'e sila adoo beekanii bakka Itoophiyaan akka hin diigamneef Itoophiyaadhaaf loluu keessatti bakka Oromoon taranyaatti ta'e bakka du'uutti bakka Itoophiyaaf wareegamuutti fakkeenyaaf waraana biyya tanaa keessatti ka geeraru ka biraa ka dhaqee biyya kanaaf wareegamu ka biraa arginee jira dirree waraanaa irratti
waan ta'eef jechuudha. Biyya kanaaf kadhuun ijoollee Oromooti. Bakki sila taranyinnatiin Oromootti ka'uu qabu bakka Itoophiyaan akka hin diigamneef akka Itoophiyaan hin miidhamneef Itoophiyaaf wareegamuu keessatti yeruma hundumaa taranyaan Oromoodha. Akka isaanitti sila biyyi tun takkaasii dhaggitu ilateetiin jechuudha. Akkuma amma jeeqanii maqalee qaama Itoophiyaa kan ta'e godhan kana jechuudha warri kaabaa kun sila aduu isaanii akka isaan deemaa jiraniin nageellee naqamteellee hunduma isaaniitu akka isaanitti akka dhaqanii hin argine gochuun hin danda'ama ture akka isaan deemaa jiranitti garuu muummichi ministeeraallee deebii gaafii isaa amansiisuu danda'u isaaniif deebisee jira waa'ee qaala'insa jireenyaatti wal qabatee gaaffiin guddoon kana waa'ee hidhaa gaazexeessitootaa waa'ee faannootti wal qabatee faannoon biyya kana shororkeessaa jira jennee dubbataa ture jira nutis akka faannoon biyya kana shororkeessaa jiru ragaawwan shororkeessummaa faannoon raawwate dhiyeessaa ture isumaan wal qabatee faannoon biyya kana hin baraare malee shororkeessaa miti jedhanii yeroo isaa itti gaafatanitti deebiin gahaan kennameefii jira qaamolee gara 4,000 olii ta'an seeraaf akka dhiyaatan godhame akka isaan hidhaman godhame naannoo biraatti koo namni ejjifamaa jira rasaasaan adda isaarra rukutanii ejjisaa jiran faannoo qabanii mana seeraatiif dhiyeessan malee namni rasaasaan fuula isaa rukutee hin jiru. Muummichi ministeera ragaa meeshaa waraanaa jedhamu meeshaa waraanaa raayyaa ittisa biyyaa qofi qabatu ka biyya kana keessa qaran turre biyya kana galchine harka faannootti argamee jira. Maan godhamee harka faannootti ajjifameeti faannoo raayyaa ittisa biyyaa irraa fuudhamee jechuudha. Raayyaan ittisa biyyaa gaafa inni deemee adda waraanaa gubbatti biyya sanaa fi ifi wareegu duubaan itti seenanii akka inni wanni hin goone godhanii ka'anii rasaasaan ajjisanii meeshaa sana irraa ka'anii. Raayyaan ittisa biyyaa yennaa meeshaa kana faannoo irraa argummoo keessa isaa hin gubata itti aaraa jechuudha muummichi ministeera paarlamaa isaan dura deebisanii kaasa jiran. Gochi faannoon raayyaa ittisa biyyaa warruma hidhateeyyuu warruma meeshaa ijjiba hidhateeyyuu ajjisanii meeshaa irraa fudhatanii gochi shororkeessummaatiif biyya gantummaa uummata Itoophiyaa kana argisiisan uummata meeshaa hin qabne irratti immoo raawwachuudhaaf gama paartii Baldiraas hin faatti akka faannoon gara Oromiyaa seenu waamicha godhamaaf ture jechuudha. Oromiyaa seenee fixiinsi amma qaamolee nagaa alseerawaa ta'an warra ogummaa seeraa hin qabne kanaan ogummaa namusa ogummaa hin qabne kanaan gaggeeffamaa jiru kanarra dabalataan faannoon warra shororkeessummaadhaan akka dansaa beekamu Oromiyaa seenee fixiinsa jabaa haa raawwatuuti. Ol seenee amma akka isaanitti beeksilaadoo danda'ame sabbata dhufanii nama Oromoo tanuma fixanii sila yookiin immoo galaan gad dhaqanii galii fixa yookiin shashamanii dhaqanii shashamanii amma fakkeenya gara shafaa mormii shashamanii agasanii jiganti san adoo faannoo jennaa san aga kana ijaaramee ta'e faannoon akka shashamanii tasgabbeessu jechuun warra Baldiraas fasilaa oolu tole. Reebicha akka kana gaggeessan ka'aa jiran garuu paarlamaa san keessa gaaffileen kan hedduu turan waa'ee hidhaa gaazexeessitootaatti wal qabatee olaantummaa seeraa kabachiisuu wal qabatee waa'ee xaa'ootii wal qabatee qaala'insa xaa'oo akka malee ka'ee biyyee gabbisuu irratti waan hedduun gani garuu ammoo akka gaaffiitti ajjechaan fuulaa fuulaa namoota nagaa irratti karaa seeraa hin qabneen qaamni hidhate marti lafaa ka'ee nama ajjeesu kan irratti namni gaaffii gaafate hin jiru. Fakkeenyaaf akka fakkeenyaatti isaan suuraa tokko malee bakka buutoti isaanii jechuudha bakka bu'an saniif ajjechawwan raawwatan waan ka'e hunda isaa kaasanii jiran. Hidhaawwan seera alaa ajjechawwan seera alaa godina Gujii keessa raawwatan bakka buutonni godina Gujii keessa dhufan jiru paarlamaa Itoophiyaa keessa hin gaafan dammi dollootti ajjechawwan raawwatamaa jiran hin gaafan. Fakkeenyaaf dhiyeenya kana reefuu godina addaa aanaa burji jedhamu keessatti guyyaa tokkotti gara nama lakkoofsaan kan gama mootummaatiin mirkanaa'e qofa dubbanna nuti nama 9 guyyaa tokkotti itti banii gajaraadhaan aanaa burji jedhamu keessatti gajaraan dullaan cuuphee meeshaa gargaartee fixanii jiran bakka buutonni naannoo sanii hin jiran eenyu akka ta'an maqaa isaanii yaamuu dandeenya ammasitti dhahuun hin barbaachisu malee bakki buutonni sun gaaffii takka ittiin gaafan harkumallee baasanii namni an bakka bu'ee fi du'aa jira fixamaa jira haala kanaan du'aa jira jedhanii gaafatamaa jiran garuu jarri gaafataa jiran atoo isaan gaafatanii muummichi ministeera deebisuudhaaf nama duuba jedhu muti arginee jirras waan ta'eef jechuudha. Kanaaf dadhabbinni bakka buutotaa waraqaadhaan sobanii tumachitti wanni godhanii ka'anii an bakka bu'aa keessan jedhanii dhufanii asii karabatii godhatanii uummata rabbaadhaan kun mootummaan gurra kana jala biyya laasa xarabuu qaba. Kaam gaanii immoo gama hattummaatiin wal qabate. Hattummaan eessa akka jiru muummichi ministeera ifa isaanitti himee jira gama hattummaatiin. Yeroo tokko yaadatan yoo ta'e sarara diimaa jedhanii turan akkuma gara aangoo dhufaniin hattummaa irratti sarara diimaa kaawanii turan. Sarara diimaan sun amma sarara amma fagaatee maal jedhama. Gaaffiiwwan mana marii bakka bu'oota uummataa irra ka'anii fi deebisaa muummichi ministeeraa kannanii wal qabate haala qabatamaa jiruun deebisaan muummichi ministeeraa kannan deebisaa madaalawaa fi kan yeroo isaa eeggate ta'ullee immoo uummanni Oromoodhaa amma garuu yeroo haasawaa fi sadarkaa afaanii qofarra dabree jira. Uummanni sadarkaa kanarra dabree biyya dura fagaatee jira jechuudha. Maaliif uummanni Oromoo jalqaba gaafa biyya kana keessa sirna wayyaanee irra qabsaa'ee lubbuun qeerroo 5,000 duutu kaayyoo qabsaa'eef qaba. Akkanumatti gama aangootti nama tokko baasuuf miti dhugaadha. Biyya ammatti
an asirra ta'uun anarraa hafu malee gaafiin uummata Oromoodhaa yookaan ammoo qoonni uummata Oromoodhaa hafuun qabu jee jira. San hojiin agarsiisuu danda'uudha qaba jeetiin itti amana jechuudha. Muummichi ministeera ragaa baay'ee jira jechuudha. Yaa fedhiin Oromoo aangoodhaa miti. Almost all qoodamiinsa dinagdee bilisaatii jira, qoodamiinsa aangootii jira. Fayyadamummaa qabeenya uumamaa rabbiin keessii kanne kalafa irratti uumamne tana Oromiyaa irratti rabbiin Oromiyaa uume Oromoo akkuma irratti uume waan irraa fayyadamaa jee qabeenya kenneefii jira. Sanarraayis akka fayyadamanidha. Guutumaan guutamii qoodamiinsa aangoo bilisaa kana yoo laallu tokkicha muummicha ministeeraa mataa gubbaa ta'u malee guutumaa seektara federaalaa keessa uummanni Oromoon jiru jechuun ni danda'ama. Kana muummicha ministeeraa jee waan jiruuf hogguu dhibba irra deebuun hin barbaachisu. Sanirraa kaafee ammoo namni amma biyya kana keessa jiru guutuun namaa yoo akkam xiqqaate barumsa sadarkaa tokkoffaa baratee jechuun ni dandeessa. Namni hubannoo gahaadha qaba jechuudha yeroo jirru hojii waan ta'eef uummanni achi keessa jiru paarlamaa uummata bakka bu'ee namoonni jiran san gaafii gaafachuu dhiisiiti kaayyoon isaanii sirna eeguudhaaf sirna kursii jala qabu. Gaafilee achi keessa ka'aa jiran irra jireessaan kan dhiyeessaa turellee paartiin mormitoota dhaabota biraa keessaa achi keessa seenanidha. Garuu ammoo gama biraatti fudhadhee Oromiyaa keessaa paartii morkataa ta'ee kan paarlaamaa keessa jire seenee jiru eenyudha jettee tilmaamuudhaaf sitti ulfaata sababiin isaa hin jiru waan ta'eef jechuudha. Kunillee uratuma warri paarlaamaa walitti uumamu malee warri achi keessa jiru hundi isaaniitu tokkuma isaan. Isaan namuu gaafa uummata Oromoodhaa ni gaafatu immoo seelii tokko qabu immoo konnekshinii tokko qabu waa'ee uummata Oromoo ni gaafatu gaafi uummata Oromoodhaa gaafi guddaan jira uummata Oromoodhaa hamma san kallattiidhaan afaan Oromootiin gaafatamanii ibsa san itti kennan malee gaafi Oromoo uummata Oromoodhaa kan gaafatamu qabu hedduun achi keessa jira hafee jira hin gaafatamne sababiin isaa fakkeenyaaf uummanni Oromoodhaa akkuma mudiiraan kaas gama dinagdeetiin yoo fudhatte dinagdee keessa biyya kana keessattan kanneen kaaransii biyya kanaa fidu keessaa qotee bulaan biyya kanaa guddaadha garuu ammoo qotee bulaa biyya kanaa keessa itti fayyadamu keessaa wajji wal qabate gaafileen hedduun kan warri gaazexeessaatu dhaqaa gaafadhaa osoo jedhanii gaafii guddaa gaafachuu kaa'ate dandeetu baay'ee jira. Kan argaa waan ta'eef. Isin amma kan arginu dhiifama na godhaa darbumaaf isin mudiilee dabalatee uummata biyya kanaa hedduun nama gaazexeessitoonni biyya kanaallee sammuu isaanii keessatti waan biraa yaadaa jiru. Addunyaa guddootti addunyaa dimokiraatiitti yaadaa jiru. Haa ta'uuti garuu gaaffiin uummata Oromoo kanatti fakkaatutti waa'ee misoomuu kanaan misoomuun lubbuun jiraannu dubarraana. Bara Oromoon du'aa jira. Bakka hunda Oromoon du'aa jira. Uummata Oromoo du'aa jiruuf nuti bakka bu'oota uummata Oromoos jedhee namni dhufe. Tokkochisaa du'aatii uummata Oromoo irratti paarlaamaan gaafatiin keessatti bakka bu'oota uummataa jechuun hin dandeenyu. Gama biraatiin immoo kootu waan fudhannu kana. Amma fakkeenyaaf ajjeechaa Oromiyaa keessa raawwatu kana atumaa gaafatanii muummichi ministeeraa hin deebisu. Ejjennoo isaa maal akka ta'e ibsu ture. Adu isaan gaafatanii nuteete gaaffii guddaa. Gama biraatiin kootu waa'ee marii biyyoolessaatti wal qabate. Waa'ee marii biyyoolessaatti wal qabate qaamoleen jiran maan jedhan bakka bu'aa wayii paarlaamaa keessa yeroo gaafatan waraana kaaba Itoophiyaatti gaggeeffame kasi waraana Tigraay jechuudha. Eertiraan hirmaattee jirti. Naannoon addaa naannoo Amaaraas ta'e guutummaan naannoo Amaaraa hirmaattee jirti. Waraana Tigraay irra gaggeeffame keessa jechuudha. Jedhaniiti kasaan gaafatan. Warra kana garuu marii biyyaalessaa kana keessaa dhokataa bawaal jira. Mootummaan Itoophiyaa warra maqalee jiru waliin mari'ataa jira. Akka keessaadhaan akka hadaraatti gaaffii isaan kasaan gaafatan. Muummichi ministeeraa fa'iin kullanii gaaffii isa yeroo isaan gaafatanii jechuudha. Maal mul'isa tokko Eertiraa waraana Tigraay keessa hirmaatu isaanii paarlaamaa keessatti ragaa ifa ta'e bahee jechuudha. Humni addaa naannoo Amaaraa dhaqee fixiinsa sanyii jabaa warra sanirra raawwatu isaaniillee ragaa bahe. Gama kaaniin immoo gama Oromiyaatti waraana guddaa gaggeeffamaa jira. Mariin waraana bilisummaa Oromoo yookiin mootummaan ABO shanii jedhee yaame kana waliin hin gaggeeffama. Paartileen Oromiyaa keessa jiran kun marii kanarratti hirmaatu jedhee bakka bu'aa gaafatu dhaban. Ilmi isaa yookiin obboleessa isaa ta'a malee ni waraana bilisummaa Oromoo keessa jiru jira. Mootummaan warra paarlaamaa san keessa dabalatee hiddi dhiiga fagoo dhadhee dabachi keessa hirmaatee jiru haa dhabanii waraana bilisummaa Oromoo jiraachuu jiraatan isaan garuu gaafanne irra dibaa irra dabalanii jiran as keessatti waa'ee marii biyyoolessaatiin kan wal qabatu irratti gabaasaaleen idil addunyaa hedduun ba'aa jiran amma fakkeenyaaf TPLF fi bilisiginnaan walitti araaramuudhaaf caafii gubbaa akka geette miidiyaaleen hedduu gabaasaa jiran fakkeenyaaf Limonde newspaperiin kan warra Paaris jechuudha Faransaay gabaasa qabatee baay'ee keessatti mariin dhoksaa ta'e Tanzaaniyaatti gaggeeffamuuf akka jiru gaafanni foomsutti muummichi ministeera marii amma gaggeeffamaa jiru hin jiru jechuudha waaqatee jira gama TPLF fi dursaan TPLF dabalatee Gabra Mikael akka gaggeeffamee jira ibsanii garuu immoo gara fuulduraatti Keeniyatti mari'atu fara akka jedhan dhaabbilee garaagaraa warra akka United Nation warra akka mootummaa Ameerikaa dabalatee warra Arab Emirates fi meeshaa kennan nuuf fixanii jiran jedhan sirrii dabalatee qaamoleen garaagaraa karbaatota irra gaabanii jiran. Keenya namuma keenya bakka buututuma Oromoo
bakka buututu Oromiyaa keessaa ba'an waa tokko gaafatu maanta isaan dhooke moo wagaafachiyyuu hin danda'an warri kun gaaffii manuma barumsaa illee warra qabaasanii wagaafatanii barataan mana barumsaa eegata akka galee namni gaaffii gaafatee hin beekne hin jiru. Umarra guyyaa tokko gaafa kutaa kudhanfaa kutaa kudha lamaffaa kutaa yoo achi dhaqqabuu dhabaate guyyuma tokko wayii uuma ta'e wayii tokko ida'uu tokko meeqa dhee gaafata malee barataan dadhabaa jedhamu uumuu gaafata. Saati keenya akka buusa maal addatee dhagaafadhaa akka jedhamudha. Tore xumurarratti isa xumuraa kan ta'e kan gabaasa Save the Children baasii wajjin wal qabatee jechuudha. Itoophiyaalee keessatti kutaaleen harki caalu hongee ganna 40 keessatti mul'atee hin beekne mudamaa akka jiru baaseeti kan inni jiru. Torbee darbeellee gabaasni The Independent illee waan nama shookkuu baaseeti kan inni jiru. Bineensonni gama amala jijjiirachuutti akka jiran baaseeti kan inni ture. Walumaa galatti gaanfa Afrikaa kana keessa dabalatee hanqina nyaataa sababa weerara COVID-19 dabalatee akkasumas waraanas hanqina dinagdee wantoonni garaagaraa biyyoota gaanfa Afrikaa kana miidhee akka jirudha. Keessumaa yoo tibba naannoo Affaarifaatti sababa waraana babal'atee lammiileen gara miiliyoona 1.3 dhiyaatan hanqina soorataatiif saaxilamus gabaasa kun mul'iseeti kan inni jiru. Sababa kanaan ammoo lubbuun daa'immanii darbaa akka jirullee dhaabbanni gargaarsaa kun baaseeti kan jiru jechuudha. Itoophiyaatti bakka buutuu dhaabbata kanaa kan taate Zavar Jobart dinagdeen hongiin babal'ataa jiru dandamachuudhaaf sababa walitti bu'iinsa weerara COVID-19 fi sababa walitti bu'iinsaatiin lammiileen hedduu dararamaa akka jiran baaseeti kan isheen jirtu. Kanarraa gabaabsineeti kan hongee yeroo dheeraadhaaf biyya tana keessa turee fi akka gaanfa Afrikaadhaatti biyya Keeniyaa, Somaaliyaadhaa fi Itoophiyaa mudate kanaan lammiiwwan hedduu beelladaa fi qabeenyi uumamaa hedduun garmalee badeetii jira. Keessaafuu ammoo gara biyya keenyatti gizee dhufnu naannoo Oromiyaa bakka eeriyaa gammoojjii naannoo gammoojjii keessatti hongeen kun namoota hedduu miidheetii jira. Kanarraa ka'uudhaan ammoo dabalata ammoo hongee uumamaan rabbiin fide kanatti dabalata wal waraansi biyyattii kana keessatti kutaa garagaraatitti jiru immoo lammiiwwan akka beelaan godheeti jira. Kana biras dabruudhaan ammoo lolli Tigraay ture naannoo Affaarii fi keessaafuu immoo naannoo Affaar kan kutaa Tigraay waldaan geessu kanatti namoonni hedduun qe'ee fi qabeenya isaaniitirraa dhiisanii akka baqatan godhe baqannaan isaan achirraa baqatan kun ammoo lammiiwwan akka jiru beekalaa saaxilee kutaalee lixa Oromiyaatii fi gara kibba Oromiyaatis bakka wal waraansi jirurraa fakkeenyaaf namoonni kana dura yeroo beelli baroota kana dura uumamu Harargeerraa mootummaan fuudhee karaa Wallaggaatitti godaansanii jira. Lafa qonnaa naannicha bal'inaan jiru akka qotatanii jireenya isaa jiraataniif namoonni kun lixa Oromiyaatitti lolli guddaan hidhattootaa fi mootummaa jidduutti deemaa waan tureef gara sirraa baqatanii jireenya isaanii guutuu dadhabanii Finfinnee kana dhufaniitu uummanni kana asitti baqatee jiru jechuudha. Namoonni as keessatti mootummaan illee quban qabu amma kanneen namni quba qabu kajaarmaaleen idil addunyaa quba qabdu kan naannoo waraanaa sanii kan naannoo Affaar sanfaa keessaafuu wal waraansa Tigraay fi naannoo mootummaa federaalaa jidduutti deemaa turen wal qabate namoota buqqaan kanarratti fuulleeffachuudhaan gabaasni hedduun kabaasu. Dabree ammas ammoo naannoo gammoojjii kan hanqina roobaatii fi gogiinsa uumamee miidhaman irra fuulleeffata. Garuu immoo dhugaa jirtuun karaa Wallaggaadhaa lixa Oromiyaa kana yoo ilaalle naannoo hidhattoonni keessa baay'inaan socho'aa jiran kana keessatti uummanni Oromoodhaa kan naannicharraa buqqaan eessa akka jiru namni firii tokko isaan beeku hin jiru jechuudha. Eessa akka jiru maal nyaatee maal dhugee bulaa jiraan hafe jechuudha. Hangi hafee daandii gubbatti baqatee dalagachuuf biyyaa beelleen ajjeefamaa jira jechuudha. Keessaaf amma booluma kana kutaalee Finfinnee garagalaa kana ispaaltiirra gizee deemtu gizee laaltu haala biyyi keenya keessa jiru haala qabatamaa jiru laalte Finfinnee keessa guutuu namni afaan Oromootiin kadhatu daandii gubbaa taa'ee guutuun guutee jira. Kun eessaa dhufe naannoo eeriyaa lolli itti jiru sanarraa ka baqatee dhufe jechuudha. Mootummaan kanaafillee lammii isaa kan sababa lola isaan irratti achi dhukkaasaa jiraniif qe'ee fi qabeenya isaatirraa buqqee har'a kadhaadhaaf saaxilame kanallee laalaan jiru jechuudha. Uummanni kun nama kumaatamaan dhufeeti magaalaa kana keessa. Jaarmiyaaleen Oromiyaa bakka bu'anillee jaarmiyaaleen Oromiyaa keessa jiran kanneen Oromiyaadha bakka bu'an akkasumas dippiloomaatonni Oromiyaadha kanneen ciccimoo ta'an jaarmiyaalee intarnaashinaali ta'an kanarratti dhiibbaa gochuu qaban. Sababbiin isaa akkuma moodiin irraa kaasee lammiilee biyya kanaa keessaa parsantaa guddaa kan qabatu lammii Oromoodhaati. Oromoo keessatti ammoo sababa Oromiyaan akka tasgabbii qabaatee tasgabbiidhaan keessa jiraate qotatee kan biraatiif dabarsee kan akka inni turedha. Amma isaa kaawwan keessatti sababa walitti bu'iinsaatiin isa kaan keessa sababa roobni dhabamuudhaan hongeen darareetiif sadarkaa kanaan kan inni geesse jechuudha. Dhaabbanni biyyoota gamtoomanii keessumaayyuu caamsaa darbe keessa jechuudha. Ardiilee Afrikaadha jechuudha. Ardiilee biroo keessaa caalatti waggoota lamaan darban kana keessatti hongeen akka miidhamteetti kan inni kaasu yaa'isaa Afrikoost keessatti yookiin immoo achi keessatti ta'ee keessatti biyyoota Afrikaadha hedduun isaanii
isaanii labsii yeroo muddamaa yookiin ammoo labsii yeroo gogiinsaa labsan biyyoota 23 keessaa biyyootiin 14 Afrikaa keessatti argamudha kan inni jedhe. Kun maal agarsiisa? Biyyoonni Afrikaadha lammiileen miiliyoona 20tti tilmaamaman kanneen Afrikaadha hongee guddaadhaaf akka miidhamaa jiranidha. Sa'aatii materiaalitiif gabaabsiifus. Gabaasa hedduu isaanii isin kaachanii jirtanii inni kagara biraa immoo gabaasa irra dabaramuun kannee gabaasa reefuu pirezidaantiin Keeniyaa jechuudha Uhuru Keeniyaataan Koongootti loltoonni bahaa kun biyyoota bahaa Afrikaa kun gara Koongootti deemanii seera akka kabachiisanii fi waamicha godhaniiti kasaan jiranii Koongoo naannoo kibba biyyattii jechuudha keessaa naannoo albuuda kadansaa jiruuf lafa jiitu latti sun akka malee uummanni Tutsii akka malee achi keessa qubata kan Ruwaandaa irraa gadi fuul'anii jiranii naannoo kanatti immoo hidhattoonni warra M23 jedhan warri mootummaatti fincilanii bosona lixa naannoo kana keessa hedduminaan socho'u hidhattoota mootummaa waliin immoo akka malee wallolaa turanii walloliisa kanarraan hidhattoota mootummaa irra aanaa dhufuu isaaniitii fi namoonni naannoo sanii miidhamaa dhufuu isaa hordofee mootummoota gamtooman dabalatee dhaabbileen hedduun isaanii waraana isaanii achi bobbaasanii ittisa akka turan beekamaadha. Ammallee dubbiin ulfaataa dhuftee jennaan bakka bu'aan hawaasa bahaa Afrikaa akka ta'an jechuudha dura taa'an isaanii jechuudha hoogganaan East African Community akka ta'an jechuudha liideriin isaanii pirezidaantiin Keeniyaa Uhuru Keeniyaataan waamicha kaleessa dhiyeessaniin akka isaan naannoo kana bobba'anii fi loltoota gammoojjii Koongoo keessa jiran gad deebisanii naannoo jiituu tanaa fi lolli hamaan keessa deemaa jiru kana keessatti akka tasgabbeessan biyyoonni bahaa Afrikaa eenyu ta'an community'n kun garuu wanni adda ifame hin jiru dhaqanii akka tasgabbeessan gaafataniitti kan isaan jiran keessaayyuu Paul Kagame fi waldiddaan pirezidaantii Koongoo akka malee jabaataa dhufaa jira naannoo kana hidhattoota Tutsii lammiileen Tutsii jiran lammiileen kun irra jaleessaanii warra Koongoo ta'anuuti malee hiddi dhiiga isaanii warra Ruwaandaatti waa walta dhiyaatuuf gaafa wal fixeensi sanyii jabaan Ruwaandaa geggeeffame isa waggaa 30 durachi qubatanii community'n kun community jabaatedha waan ta'eef mootummaan Ruwaandaalee gargaaraa jira jedha gaara ta'utti garuu bulchiinsi Paul Kagame kana mormatee jira. Yeroo qabnutti fayyadamuudhaaf gabaabsinee daawwattoota biraan kan geenyu ta'a. Indiyaan yeroo ammaan tana hokkara guddaa keessa jirti guutummaa kutaa biyyattii keessatti hiriiraatu deemaa jira. Hiriirri kunaafis ka'umsa katee ammoo paartiin Indiyaa amma bulchaa jiru BJP paartiin Bharatiya Janata paartii jedhamu kan garee Narendra Modi fa muummicha ministeeraa fa haasaa jibbiinsaa hawaasa musliimaa lammiiwwan musliimaa biyyattii keessa jiraniin agar malee mufachiisu godhuudhaan wal qabateeti. Haasawa kana yeroo taasisanitti ammoo durataa paartii BJP biyyattii bulchaa jirtu kanaatu taasise yeroo sanatti mootummaan biyyattiidhaa gabbee durataa san paarticharraa ugguruudhaaf ammas ammoo dhaabbata televezyiinii paartichi itti fayyadamu yeroo sanatti hojii gaggeessaa isaa hojiirraa illee gaggeessu dhaabbileen musliimaa idil addunyaa jiran guutuun haasaa jibbiinsaa hamaa uummata musliimaa irratti taasifame kanaan wal qabate ibsa baasanii turanii Dubai dabalatee Saudi Arabiyaa Pakistan Turkii dabalatee biyyoonni musliimaa ajaaman addunyaa irratti ibsa baasanii jiranii sanirra deemuudhaan hiriirri kun biyyattii keessatti dhaata jabaataa dhufuun mootummaan biyyattiidhaa immoo miira itti gaafatamummaa tokko hin qabneen mana namoota hiriira qindeessanii jaamanii fi hiriira bahanii jaaman hiriira tursan jaaman aktiivistoota musliimaa ka hiriira mormiin irra qindeessan jee mana jireenyaa isaa dhaqee diiga mootummaan Indiyaadha bifa takka addunyaa irratti paartiin sabboontoota Hindii kan erga bara 2014 irraati gara aangootti dhufee wajjin wal qabatee haasawa jibbiinsaa garaagaraa wajjin wal qabatee hooggantoonni paartichaa kanneen sadarkaa guddaa keessa jiran kanneen dubbii himaa paartii taatifa irraati eegalee haasawa jibbiinsaa yeroo garaagaraa taasisaniini biyya keessatti maajoritiin amantaa islaamaati kan isaan qabatanii sababuma kanaan walitti bu'iinsi baateeti kan inni jiru jechuudha. Keessumaayyuu muummeen ministeera biyya saniidha Narendra Modi illee fudhatte yeroo garaagaraatti kan isaan qeeqamanii ibsi garaagaraas baate kan inni jiru kan duratti irra darbine keessa torbee kana keessa keessumaayyuu kan badhaasa Hacaaluu Hundeessaadha qophaa'eeti kan inni ture badhaasni Hacaaluu Hundeessaa awaardiin kun jechuudha hawaasni kallattii garaagaraatiin irratti hirmaataati kan inni jiru leegaasii isaatti fufsisuu akkasumas ammoo Hacaaluu Hundeessaa awaardii yeroo jedhamutti biyya kana keessatti dhageettii Hacaaluun dura qabu san itti dabalee ammas sadarkaa guddaadhaan ga'uudhaaf wanta guddaan eegalameeti kan inni jiru warroota waan kana eegalan isaa haa milkeessu jenna akkasumas eessayyuu abboo maatiitti dabaluudhaaf waa'ee awaardii Hacaaluu Hundeessaatti wal qabatee dhiifama naa godhiitti awaardiin kun awaardii maatii isaatiin dongorame namoonni hedduun Hacaaluu akka jaallatan beekamaadha Oromoon hundi Hacaaluun jaallata namoonni hedduun dinqisiifattoota Hacaaluuti haa ta'uti garuu leegaasii Hacaaluu kanatti fufisuudhaaf Hacaaluun akka nama tokkotti miti kanneen ilaalamuu qabu instituutiidha instituutiin kun immoo sadarkaa Afrikaatti akka wal guddatu gaafa Afrikaa geemmoo sadarkaa addunyaatti akka inni mul'atu akkuma jecha isaatti wal qabatee rifaatiin yookaan mallammoo naasuun onnee Oromoo cabsisan akka onneen Oromoo deebi'ee ijaaramuuf amma Hacaaluu dandeeyanii hin kaasan hojii Hacaaluu kaasanitti
ibsu waan murteessaa ta'eef dhaabbileen gurguddoon maqaa Oromootiin dhaabbatan abbootiin qabeenyaa Oromoo namoonni hedduun jiran qaamoleen dhimmi ilaallatu inistituutii haati warraa isaa kabajamtuun tun fi jaallatamtuun tun dhaabdee boordii kana hoogganaa jirtu kanatti hirmaannaa godhanii badhaasi kun badhaasa dhageettii guddaa addunyaarraa horatuu danda'u akka ta'uuf akkuma badhaasa gurguddoo addunyaa kana akka inni ta'uu fi keessayyuu baankileen akka maqaa Oromootiin dhaabbatan kun fa'aa gargaarsa jabaa godhanii fi namoonni Afrikaa keessatti artii Afrikaa keessatti waan guddaa godhan gama ogbarruutiin gama akkanuma lammoo baay'ee hacaaluun barreesseeti malee sagalee qofa waan qabuuf hin sirbine ogbarruu keessatti mucaan kun gahee guddaa taphatee jira nama guddaadha nama Oromoodhaaf waan guddaa buuse waan ta'eef akka isaan warra kanarratti hirmaatanudha waamichi godhamee fi irratti akka hojjetaman yoo godhan kabajamtoota daawwattoota keenya xiriira miidiyaa keenya kan torbee kana raawwanneeti kan nuti jiru jechuudha keessumaa xiriira miidiyaa keenya torbee dhufuutiin bareechinee hamma walitti deebinutti nagaatti isin jenna isin faana kan ture Borumashii Abboomaa Qaasoo akkasumas Udii Muusaati jechuudha ogummaa kaameraa fi teeknikaatiin Lammii Salamoonii fi seenaa lammiidha hamma xumuraatti nu faana taa'anii jiranii qophiileen TV5 afaan itti fufu yeroo gaarii